Hin fadha. Ammoo namni qoonqoo addaan godhata malee meeshaa addaan hin godhatu. Ani fifu si daran hin haftuudha beete. Isinis jaartiiti. Guyyaa Ammoo guyyaa sadii akka guyyaa haqaatti- sadii ala. akka Guyyaa haqaatti guyyaa si sadii bira guyyaa sadii na bira. Na terroristee kam galtee ture wallahi achitti dhaqaa laale. Obsaa Isin jaaladha kan nama hedduu jaalataani beekame nama hedduu jala deema. Ani immoo nama biraa tokkoof hin qoodu wallahi habiiba kiyya sumaanii jaaladhe sumaaf. Atummaan hafuura lama waan takka siraan barbaadu. Anaa ka'ee waan fedhe sii godha mee maal feete mee maal goote mee maal nyaatte. Mee bishaan sanaa fiddee. Ammas sii daani. Hafuura fi kutee osoo waan kana fixiniin fiigaa dhufes waan yaaba jee akkana hojii gammadduuf. Waa biyya kiyya hoo. Galatoon. Dadhabdeebi. Yaa godhiifama kaasee qabsiise. Akka habiibiti. Haatumaan si gammachiisa jeetiin bara. Mindaan kun akkasii na harka kaa'e. Osoo gamana gamas hin laaliniin magaalaa dhaqee wa. Okuun dhaqu cufanii ilaalee cufti. Birzisaa uummata tokko irratti babbareedu. Tokkicha kanaa natti tole. Haadha isiif ta'us rabbii beeka jeetuma walii haree fidee. Lakki lakki akka ajaa'iba naa ta'e uu takka waan akkana bareedina garreessi hin jee mee mana kiyya kun mee ani asumarraa gadi hin bu'u kaarra. Asumaan taa'e asumaan boo asumaatti hin rafa mukoo asumarra. Haa taa'e abshir. Tun bootaan teeti tunis tiyya. Keessummaan nu dhuftu asii achiin asii achiin bakka feete haa teessu. Asii achiin haa teessu. Asii achiin haa teessu. Gara feete haa teessu. Lakki keessummaatti hin dhufin. Keessummaan feenu lakki lakki lakki. Ee, Anumaaf ati anumaaf kama ati- teenyee haasofnee kaa. Ay manaafanneemi. Habibti yaa koo gammachuu waan qabduuf kaa waan akka si gammachiisee wayiin sii majeeti. Manguddoo fudhadheetiin bara jaartiis dhaqee araarsee guyyaa isa waliin nu ariiteeni. Araarsee walii galee ijoollee illee masruufa geessee fi ilaalee akkasitti guyyaa 5 na biraa bultaa jette. Guyyaa 5. Guyyaa 5 maali? Maaltiin beekaree Guyyaa 5 maali? Guyyaa 5 na biraa guyyaa 3 isii bira jette akkami. Akkana ana isin maal isin maal ani maal hay isin mangistii lakki guyyaa 5 isii bira guyyaa 3 na bira. Na terroristee kam galtee ture wallahi achitti dhaqaa laale. Obsaa fadheetti dhaqaa. Waan akkana kun hin jiru. Hay. Mee tapha. Anaatu si qoodaa sila ana guyyaa 5 isii guyyaa 3 tan dullattii tana maal biraa goota ani si baaftee mee laal xiqqeenyaan laal laal mee si dulloomsuu fedhe jalaa mee numa laalee beekka akkatti jirtu kan. Guyyaa 5 isii bira teessee akka booda aarri qofa taatee nan dhuftu feeti isiin. Hogguu isiin na aarrisite ati asitti na xiqqeessitaa mi? Laalaan taana waan akkana hayanaan dhaqaa himi hay nama sirri sirriitti himu feetan gabaabduun. Lakkii beekasii miti. Amma Asitti galaan. Haadha ilmaaniiti ilmaan booda yoo nurra facaaste caataa ta'a as keessatti anaa fi atuu wajji taphachuun nutti dhiistu ijoolleen. Ilmaan kanaa si guddisan jira mataa kee gubbaadha isiin ta'a samii haa baatu yoo feete. Samii jettee qalabaa dibdu. Ambarseen mari'adheetiin waan tana karaa hallii oofna jee ati samittuu darbite. Hay guyyaa 5 akka biree ati haya jetteemi. Hay manguddoo hojii akkamiin nyaan dubanii dida. Haya jetteemi. Ati lakki isii feetaa ammaan si harkela. Akkana Hay guyyaa 5 ani guyyaa 3 ani maal isin maal? Is jaartiiti isinis jaartiiti. Guyyaa Ammoo guyyaa 3 akka guyyaa haqaatti 3 ala. akka haqaatti sila akkas sirri akka haqaatti akkas amma bara dubbii haqa araarraa bu'anii fi guyyaa 5 hayyameef hogguu xiqqoo araara buufatte booda. Azimni beektaami 3 3 ni kenna. Inta halkan guyyaa takkan ziyaadan godhu. Amma habiibiti dhageen wajjin dhaqa. Guyyaa ammoo dalaganna quba qabdiini haala hojiitiin dhufa laal huluma nuu cuftaati. Tamaam. Akkasi. Akkas. Walii galee? Ayyee walii galee. Tamaam. Walii galee. Waan feetus si bite raashinni mana jira waan feetu godhadhu idilummaan sirra ala bulu guyyaa si biraan jira. Dalagaa laayif dhaqee maan quba kaayee ni beektaan duraanis akkanuma godheetiin baalaadha. Akkuma goote. Akkasitti fiigaa dhufa akka waliin beekutti deeme. Silaa haa akkana bira teessuun fara kaamee nu deemu haa rabbii jaartii si fade. Wallaahi dhugaa keetti rabbiin narra fade ammoo naan isii waan akkana isii godhu ni beektaatu hinaaffaadha. Khalaas guttattee namni ilmoo 3 dhalaa dadhabee beekadhu. Kanaafuu atuun ni jirtaa mi'aayee hin tiisa. Guyyaa fi galgalaa si biraan. Walii galee? Walii galee. Amma iddoo dhaqeetu laannii sossobaa. Akkuma yerooti. Akkuma yerooti. Okay. Akkuma niin deema. Mee takka ittiin natti as jedhe. Mee kottu kottu kottu. Ah, harsi biraan deemuu feetu lubbuuni. Eh, wallahi dhugaa. Goonaree. Ah, miskiintichi deeme usaamee ajaa'ibaa na qabate bakkaan na qabate yoo tun dullattiin fi guyyaa 5 feeti eenyuuf seeti isiin ecci wallahi isaan na qabe mana silaa daqeetiin likkii likkii isii itti himatan bacbacaa. Haa guyyaa 5 feeti taphan qofna isin laa ammaa amati bira kana hojii jirti laa ammaa tapha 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 ecci safi haa baatu tana takkisii tana wallahi qabaa goota akka naan geessu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam galee. Kottaa kaa. Yaadu jirtu akkanatti teessee. Yaa galeeti wallahi akkanumatti taa'etu maa yaadu jira kaa. Rabbi tanaas matbaxa keessa teessee akkanuma yaadda. Maaltu maal ta'e? Maal isaanumaaf rabbii wal beekaa kaa maal jeetiin siin. Jaarsa haa balaa sinii balaa si fide ammas. Yaa bumee dhiisi kaa silaa taraan tiyya guyyaa 5 ta'isii guyyaa 3 ni beektaa silaa guyyaa shanan maan qaba. Garuu tiyyaan silkiin tun maal hin beeka akkasiin gootu achumatti qabde har'aan tana guyyaan silaa taraa tiyya hanqammaan tanaan dhufne kaa taa'eetu maan eegu jira. Waan inni turee hafeefis hin beekne wallahi. Maali akka kabrii taate keessaa dhoytee si ergiti. Yaa bummee dhiisa kata tanaa amma na yaadachiisin iniin aaraa wayiifuu torban keessaa guyyaa shaniin qabaami isin guyyaa 3 qofa qabdi. Garuu akka kana isin gootiin maa wallaanii guyyaa dhufe feestaalaa fi inni tokko bas dhufnaan bas laafatee hirribumaaf naa dhufaa bas lafumatti bas namni tokko tokko hin jiru kaa kanan laafatu lafatti lallaafisu numa ciisu bas. Urguftee si ergiti jechuudha. Gad dhodhoitee akkanatti maal gootee maal jeetiin siima. Ati gizee ergitu mizaana wajjin ergita. Ani gaadhii isaan baabes ka abbaa ilmaan kiyyaati ayaan irraa eeggadha jeetiin sa'a 24 kan mudhiin kutuu suutumatti irraa jee qaceelchaaf isiin immoo way qonqolleetti kanniti sa'a 24 mudhiin kuteetuma kan malaafate kana naa dhufu wallahi hedduu hedduu mataan nuti arraa'ee rifeensi hundi irraan beebes hedduu garaa na nyaata wallahi mee har'a akkatti dhufu ni Ati silaa taraa duraatu abbaa ilmaan kiyyaati jetteeti itti laaffisteeti. Silaa likki jabeessitee amma tolchitee Ayyee silaaf tolchaa sirri tolchitee waa beetu ta biroo sirratti hin fuudhu silaa. Amma haati badii ati si galee Hayyeerti yanii wallahi lafa. Akka gaariitti. Haysan taanaan duuba. Haalaan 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 malee silaa taraa duraatti si jee bootaarra wanni cufa amma laataan wanni akkasitti urguftee si fidduuf maaliif ni beekta? Bas kabar kan ayaafin eeggadhaa miree sanumaaf malee dadhabeeti Dhiirtii akkas hin feetu. Ati maali tolchiteetu maal hanqa inni urgufuu miti hanqa bararuu. Kunis laafatee dhufaa migaraan nyaataa barka narraa inni nuti kadhadhaan ni zigaallaan. Laa zigaal firaadis zigaal islaa kun akkasuma tun waan dandeessu jaan tabiroo sirra fuudhan deemanii. Amma tabiroo si fuudhee fuudhee Santaanaa si biratti tun bakka arganaa nafii hin qabdu. Ammas ta'u barka tiyyaan luqqaayin sani wallahi hedduu hedduu takka garaa na gubdee jirti ni beektaa. Hageelee waan sirra fuudhee fi inni saniif sirra si gubdi. Laa saniifi miti. Bes ka hin jiru innummaan gizee isii biraa dhufe bes shurufkummaan isaatu isuma isii sana jechatti. Waan kanaaf Nuti dhalaan bar cinqii qabna. Taraa duraa kan naa san tolchiniif maaf eega karaa bantee booda eega inni baafatee egaa tatolchitu bira dhaqee booda masaanuu waan harkanneef gubanna aadaa dhalaati. Kun aadaa keenya. Hai duuba hanqasni akka garaa na gubde kanaanis garaa isii gubuun qaba. Taraa duraatti maan jabeeffatiin likkitti geeleetii hawaan isiin jedhu hin gubatin gubachuu siin barbaachisu. Garuu ammoo waan takka waan isiimu akka isii sanis garaa gubdu ni feeta. Ee tanummaatu na dhibee. Barbaannaan garaa ka hidhadhuuti. Hayyee. Isa amma gaa inni ati lammaffaadha ati fi taan lammaffaadha. Ani tokkoffaadha. Ee ati tokkoffaa taan lamaffaadha. Sadaffaa ammas fuususin isa. Akka akkasitti akka ati gubattu kanatti isiin sanis gubatti jechuudha. Si galee dubbiin. Dawaan kana akkana jettu. Dawaan akkana. Hayyee kageerushkaatiyya. Saniitti dhiifnee yoo suma tana fuusisoo. Wayii yaa gilitii waan takka si himu. Hangama kiyyaan. Silaan ee uumaa garaa si gubuuf jee fuudhee hin fadha. Ammoo namni qoonqoo addaan godhata malee meeshaa addaan hin godhatu. Ani fifu si daran hin haftuudha beete. Kanaafuu waan akkana tabiroo yoo itti laallatte irrisiif jira. Laala ati maa rakkoon qabu. Laa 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 narraa afuun hin barbaadu. Galatoomi garuu tabiroo barbaaneeti tagaa bakka garaa isaan balgootu. Fuusista. Inni ammoo natti naariin gaadhife manaa gorsee jiru. Isuma garaa nu gubdi tanaan na ejjisiisee ni beeka waan biraatiif. Uumaa maal rakkatiin sanii anis bakka kayyoon hin ta'in hin beekaa waan hin jiru. Ayyee Bakka sanii. kayyoon anis karaan kayya kana wayite. An kafaan si daran sira carqii facaasitiin deemaa siin jedhe. Anfaa silaa hin ta'e. Akkanatti dirruma Kanaan duuba miciyyoon keenya tiyya takka ajaa'ibaa tanaa jira. Min nama meeqaatu ni fuuna jee nama tokko kan hin qudhuuf hin dhabe. Si gaageera tiisan itti fuudhuun qaba. Itti barbaadu immoo garuu dida. Itti nimni beektaa? Eeguma fuudha natti beekaa maali? Alright. Haa nagaame. Nagaa fayyaa. Fayyaa. Akkam gootu? Nagaa. Nagaa maal Fayyaa, jirtu? nagaa. Nagaa qabdanii? Fayyaa, nagaa. Maal jirtan? Taa'uma jira. Alhamdulillah. Dhufeeti dhufee. Maal taate waan namallee salaamtu? Salaamii golfaa. Dhiisii maal laalanii fi fudhadhaa beeku. Kiloo meeqa kaastee dhuftee hoo? Dalagaa dubbatin dalagaanis xiqqoo nutti faana fuuteeti. Dadhabsiistee sanumaaf. Waan ajaa'iba ammoo miiccee mataa micciirtee cunfitee si gallakkitee. Biyya kana bassoon hin Maal jiru. ati waan biraa keessan qarayin. Laa bar waan biraatii miti. Waan biraan qarayin hin jamaadhaan. Dhaggeeffatu si filmaati. Taakkisiiti bassoon hin jirtu biyya kana. Akkam Akkaan dhaga'uutti guyyaa raba kana keessa hedduun argamtu jedhan bassoon yoo jiraatte ganama ganama dhahee fi hanni abbaan mana Akka akkatti hin laafanne ta'e. Hedduu laaffanni irra mul'ata beekee. Dalagaa ta'uun beeku. Taphachuu ammi taphachuu olii tuun hin godhaaf. Yaa dhibee biyya maal ta'e kan laafatte amma mee ka'ee nyaata si fidu? Nyaata keenyaaf. Maali? Quufaan qaba. Hayi bishaan fi asiirraa kan si fiduu ka'e. Lakkii waan takka hin fadhu. Wooma takka illee moo? Yommuu fudhu beektaa? Haa. Rafuu qofa. Hirri Qaamni kiyya kun walitti hin jiru laata. Lubbuun rafinaa jetti. Mee siree sanis nurraa gurgufteeti. Haa. Akkasitti rafa malee. Shakkumi yaa boqoyidha miskiin. Dadhabee dalagaa. Akka malee dadhabee. Har'a dhukkee na kaasee dalagaa. Dalagaa halkanii tayyeen beekamni sirratti. Ay dalagaa halkanii teessee dalagaa isa jaarsa kee. Halkaniif guyyaa dalagaa mi? Wayi miskiina. Du'ee Dalagaa halkanii waggaa Namni beera lama qabu silaa dalagaa halkanii ni dhiisa. Ka guyyaa isiif dalagaa halkan isii taaniif hin dalagaa. Iddoon Ka akkasii. guyyaa dhugaadha wallaahi dhugaa fayyada har'a dhugaa dubbatte kun. Fiidati agartee kaa. Na bira dhufnaan kunoo faayidaan isaa takka hin jirtu nima ciisu bes. Dhufnaan bes gidduma lafa jira. Reefni. Gootaan caccabsee ergu jiraan. Jaamela saniifuu kaanis itti fuudheetu waan isii sanin deeggaraa gubu. Itti fuufise akkaan siin jee amma akkuma siin jee san godhate yoo nama dhageesse garaan guutuu yoo barbaadde. Amma takka bareedu ta'isa garaa gubdu. Yaani jaartii taan garaa gubsiisu. Xiqqishoo dubaratti barbaaditi. Atummaan boodatti garaan galiin malee miicuu umatte. Atummaan fuusiste. As mana bakka biraan godhamu mana gidduu takka keessatti gochuun galla. Taa'ee booda carqii darbita. Yaa sireen takka nu gosa maal taate? Laa laa maal yoo itti ishee san garaa gubu. Lakki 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 firraa firraa dhiisiti kasaniiti. Fuusitu fuusiti. Ammoo booda hanqamanaa fi fiddee atumaa booda maraatee daranuu as keessatti laa namni si qabullee hin jiru namni kan hin jiru as keessa. Laa sadi taanaan bar dubbiin dhumatte. Dhumatte? Takkaa fi lamaatti malee. Keessi akkas taanaan bareedu duuba yaada gaariidha. Naa keessatti. Hayee takkanaa keessan jira gaa khayri inshallah hundumaa. Nama maali dabran dabra. Tattaa jaartii dadhabee si dhufe firraa gaa tattaa ni galaanis manaanee eegaa namaa ni eegu jira. Hayyee hayyee kaa. Ayyaa halkan gaarii. Maal deemta taa'ee qabantu? Laa laa Ni ni turtee hodhi si adeemtu. Maal jirtan? Akkanatti jira. Maal jirtan illee? Mana dhiisee waan. Akkam ijoollee lama isii irra Ijoollee haala taphachuu jirti. Ati ammaa fi afaan sadan dadhabtee laaffattee. Dadhabee dalagaa na dadhabsiisaa irra. Hayyee habibi hayyee mee maal fakka calliftaa ta'e kaa. Hin dadhabee. Bakka wayii si malachuu fedha jeetiin. Maal? Bas akkanumatti Maal nagaa? khayruma inshallah. Maal feetaan? Maal jira waan takka yaada? Bas waan biraatiin habibi bas miiciyyoo geereeti yaa sani beektaan kaa. Maal taate? Bareedduu Dhukkuba? tokkosan. Laan dhukkubu bes. Tolta si bira dhufsuun biqiltuu? Ay waan Maal birkisa taate? ni beekta kaa. Hiree. Bas isiisanii siin jaaladhe kaa nama hedduu jaalataani beektaami nama hedduu jala deema. Ani immoo nama biraa tokkoof hin qoodu wallaahi habibi kiyya sumaaniin jaaladhe sumaaf hin qoodha. Akkam akkam akkam? Hasiin fuusisa kaa maal jechuun kun? Ay ol kaatee hoo ammoo hirrifattee hoo hirrifattee ni gaa. Maal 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 Sumaa sila maal Ana Egaa takka lamarra harka tokkorra kaa lamaa turi baasanii Oromoo jechuun beektaani. Takkaaf lama bira deemurra sadii yoo taate barka dubbiin dhumatti hin beektu. Akkam gaafa baafu lamaan isin lamaan kun wareessitanii Sadi taanaan wareerri tokko hin jiru. Nuti danganya jiraan. Sammuurraan akka biqilu amma gaafa lamaan qaba sadaffaa isin. Amma isheen fayyaan tiraa isuma san qofa fuudhuudha. Ibiddaan akka buuteemta. Laa ibidda si qabuuf miti. Ani isin lamaan dadhabee na wareessitan. Laa dirqama isiisan yoo fuute malee fayyaan tiyyaaf ta'etu hin jirtu. Amma ishee isiisan naa fuudhuun fedha. Duraanuu lata lama faatu narra fuutee miti sadaffaallee fuudhe. Aruuza akka ajaa'ibaatti ana si goosisa. Anaatu haadha ta'ee obboleettis ta'ee jaartis waa hundi si ta'ee si dura deebi'ee ana si fuusisa. Manallee bakka biroo nun gootu shukkuma kana keessa waliin jiraan naaf si. Boodanuu wareessitan kan. Sin maal si wareersinaa? Nan cinqitan. Sin cinqinu. Dhugumatti. Isiinis mari'addeen isin jira bar. Maal sin jettu dubbisi? Hayaa naan jette haatummaan haatummaa akkasumarraa dhufnaan. Jaarsa jaartii lama beeti. Hayi maal fena nama zaban ammaa tanaa jaarsa nama mala dhiisanii jiru hin dhageenye jette. Haa yoo. Allah habiibiti tee bira ati immoo. Sadaffaa. Sadaffaa. Maal si taane yoo siin taane jettee. Kumaa si godha. Dhugumoo. Dhugaa Maal rabbi. si jette siin amma? Isin hayaa naan jette kaa isumarraa gabbuu siin naan jette. Cuma sanii moota biraa jette. Hoo isuma kaan beektan bultii isaa Diiniin kamaaf hin beeku. Hedduu koo. Akkam jette. Amma booda dubbiin fadhu. Dubbiin takka Ee, wareeraan fadhu. Isiin faan miskiina nama gaariidha wallahi. Ani Nama rabbiitillee. Isin bulfadhee ilmaa kee guddifachuu bara malee tana ciqciqiisi tana cuccuu isin farba. Sadi taanaan ciqciqiin takkummaan hin jirtu. Jetteere. Akkuma kana golchisin gaa. Maal isin taane dubbiin tiyyeetu. Hin kofalle mee yoom naa kofalte. Hayi dubbaan nuti namaaf gurgurtaa.